Dura dursoo suuraan tun suuratul infixaar je'amti. Isiin suuraa Makkaati. Aayaanni isiidhaa 19, lakkoofsi isiidhaa 82. Isiin eega suuratun naazicaatii buute. Bismillaahi irrahmaani irrahiim. Jalqabni maqaa Rabbiiti. إذا السماء انفطرت gaafa samiin baqayxe. وإذا الكواكب انتثرت ammas gaafa urjiin sami'ii harcaate. وإذا البحار فجرت ammas gaafa baharri hundi walitti banamee bahara tokko ta'e, bishaan mi'aaya'aa fi hadhaayan walitti makamee. وإذا القبور بعثرت ammas gaafa biyyeen qabri'ii gara galfamtee warri keessatti awwaalame jiraachifamee qabri'ii baafame, sun guyyaa qiyaama'aati. علمت نفس ما قدمت gaafas lubbuun nama hundaa waan addunyaa irratti dalaydee dabarsitee fi وأخرت waan dalaguu dhiiftee booda aansite beeyte. Gaafas namuu sheenayuun oolu. Maalif namni sharrii dalage maalifan dalagee qixaaxa mudadhe je'eeti sheenaya. Ammoo namni sawaaba waan gaarii dalagee argate maalifan waan gaarii heddummeeysee hojjatuu oole akkan sawaaba guddaa hedduu helu je'eeti sheenaya. Duuba namni kun dura jiru akkamitti waan gaarii malee waan hamtuu dalaga? يا أيها الإنسان yaa nama Rabbitti kafare, karaa Islaamaa qabatuu didee, ما غرك بربك الكريم maaltu si dage yookaa si gowwoomsee Rabbii kee arjaa si qananiisetti si kafarsiisee islaamayuu si dhoowwe? الذي خلقك Rabbii kee kan sii hin jirre, sii waan kana hin je'amne si uumee wahi je'amtee, فسواك duuba si uumee akka hama'atti sin dhiifne, humna gaarii si uume, humnaa fi waan biraatin si guutee, فعدلك humnatee wal qixxeessee kan harki kee tokko kaanirra hin dheeranne, kan miillinis ammallee humniti biraatis akkasitti walitti qajeeltu. في أي صورة ما شاء ركبك kan Rabbiin kee akka ifii fedhetti, bifa ifii fedhetti si uume, kan ati na uumi takkaa akkanatti na uumi jettee hin kadhatin, fedhii isaatin, arjummaa isaatin si uume. Uumaa si tolchee humnatee walitti qabee diriirsee, duuba isuma akkatti dhabamarraa si uumetu guyyaa boruu si jiraachisee qabri'ii si kaasee waan ati dalayderraa si gaafatu'uu taa'a. Akkamitti Rabbii kee kanatti kafarta, itti amantee galata isaa galchuu ooltee? Si waan Rabbiin taphaaf akkatti si uume seetaa? Kallaa, jallinarraa dhaabbadhaa. Kennaa yookaa qananii Rabbiitin hin dagaminaa. Wanni Rabbiin isin uumef akka waan isin addunyaarratti dalaydan laalee guyyaa boruu ka tolee jannata kennee ka tolee jannata seensisee qananii addunyaarratti isaanii kenne daran ta biraa isaanii kennee ammoo kan hammaate qixaaxu'uuf isin uume. Bal tukadhibuuna biddiin, haa tayuu isin yaa warra Rabbitti kafare qiyaaman ni dhuftii hin dhugo oomsitan, dalagaa teessanirratti hisaabamuu takkaa irraa gaafatamuu hin dhugo oomsitanii ni kijibsiiftan. Wa inna alaykum lahaafiziin, waa takka beekaa, isin hundarra malaayikaa dalagaa teessan eeydutu jira taa'a. Kiraaman, malaayikaa Rabbi biratti kabajaa qabdu, kaatibiin, tan waan isin dalaydan hunda katabdu. Yaclamuuna maa tafcaluun, malaayikonni sun waan isin dalaydan hunda, xiqqaattuu guddattuu, hammaattuu toltuu, ni beekanii, waa takkan dhiisanii ni kataban. Malaayikonni dalagaa namaa katabdu sun mirgaa fi bitaa namichaati taa'an. Hoggaa namichi takkaa namittiin sagaraa dhaqu yookaa dhayxu, takkaa hoggaa janaabaa qabu yookaa qabdu, takkaa hoggaa qaama dhiqatu yookaa dhiqattu malee biraan deeman. Tanaaf isaanirraa qaanfatuun barbaadama. Malaayikonni dalagaa namaa katabdu Raqiibi fi Atiid je'aman. Kan kheyrii katabu mirga namichaati taa'a. Hoggaa namichi waan gaarii dalage, jecha tayuu dalagaa tayuu, dafeeti kataba, kaan hin gaafatu. Ammoo kan sharrii katabu bitaa taa'a. Hoggaa namni sharrii dalage, dhalaa tayuu dhiira tayuu, dafee hin katabu. Malaayikicha kheyrii katabu san nan katabaa je'ee gaafata. Duuba mee afadhu, dilii tanarraa dafee towbatuu yookaa deebi'uu hin ooluu je'aan. Duuba yoo dafee araara Rabbirra barbaaduu baate, katabi, Rabbi isa haa balleessu je'aan. Diliin namni dalagu malaayikaa miiti. Maalif diliin malaayikaatti ajooyti, akkuma kheyrin isaan gammachiiftee itti urgooytu. Innal abraara, warri dhuga'aan Rabbitti amane, kan waan Rabbiin dalagaa je'een dalagee waan inni dhiisaa je'uun dhiisu, lafii naciim, guyyaa boruu ni'maa yookaa qananii Rabbii keessa qubatan, sun jannataa, kan waan fedhan hunda keessatti argatan. Wa innal fujjaara, ammoo warri Rabbitti kafare, kan nabi Muhammad hin dhugo oomsine, lafii jahiim, guyyaa boruu ibidda jahannam kan isaan gubu keessa zalaalamii qubatan. Yaslawnahaa yawma ddiin, ibidda san seenaniiti oow'a isaatin waaddamu'uu taa'an guyyaa jazaa'iidha, sun guyyaa qiyaama'aati. Wamaa hum canhaa bighaa'ibiin, ormi kuffaaraa kan ibidda seene sun Jahannama sanirraa zalaalamii hin fagaatu takkaa hin bayu jechu. Wamaa adraaka maa yawmuddiin, waan guyyaan yawmuddiin ta'e maaltu si beeysise? Thumma maa adraaka maa yawmuddiin, ammas yaa ergamaa kiyya Muhammad, maaltu waan guyyaan qiyaama'aa ta'e si beeysise? Yoo beekuu baatte nuutu sii hima. Yawma laa tamliku nafsun linafsin shay'aa, guyyaan diin takkaa qiyaama'aa sun guyyaa nam tokkolleen nama kaanii waa taruu hin dandeenye, kan namuu tiyyaafuu akkamin taya je'u. Wal amru yawma idhin lillaah, dubbiin guyyaa qiyaama'aa san ta Rabbiitii, namni namaaf dubbatu yoo Rabbiin fedhe malee hin jiru. Darsiin dhibba.